Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'atoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru luba Qannoo Galaanaa jedhama. Waaqayyoo gooftaan maccaa waan amannu beekne waan kadhannu beekne akka kadhannu barbaada. Mee sagalee isaan dubbisa. Ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 13 kaasee 17 dubbisa. Mata dureen isaa jireenya bara baraaf du'a bara baraa gargar baasuu jedha. Isin warri maqaa ilma Waaqayyootti amantan jireenya bara baraa qabaachuu keessan akka beektaniifan kana hundumaa isinii caafe. Akka fedha isaatti yoo isa kadhanne inni nuuf hin dhaga'a. Akka kanatti isa hin amanna. Kadhata keenya akka inni nuuf dhaga'u yoo beekne waan kadhanne akka isa biraa argannus hin beekna. Namni tokko obboleessi isaa cubbuu du'a yookiis bara baraatti isa hin geessine utuu hojjetu yoo argee haa kadhatuuf. Waaqayyo jireenya isaaf hin kenna. Kunis warra cubbuu du'a bara baraatti isaan hin geessine hojjetan duwwaadhaaf ta'a. Cubbuun du'a bara baraatti nama geessu jira. Namni isa akkasii kanaaf haa kadhatu jechuu kooti miti. Seera malee jiraachuun hundinuu cubbuudha. Garuu cubbuun du'a bara baraatti nama hin geessine jira. Namni mucaa Waaqayyoo ta'ee cubbuutti qabamee akka hin jiraanne hin beekna. Ilma Waaqayyoo isa inni eege inni hamaanis isa hin tuqu. Nuyi kan Waaqayyoo akka taane guutummaan biyya lafaa immoo harka isaa hamma jala akka jiru hin beekna. Ilma Waaqayyoo dhufee isa dhugaa sana baruudhaaf hubannaa akka nuuf kenne nu hin beekna. Nu isa dhugaa sana keessa ilma isaa Yesuus Kiristoos keessas hin jiraanna. Waaqayyo ni dhugaan jireenya bara baraas isa kana. Yaa ijoollee koo Waaqayyo tolfaman irraa of eeggadhaa. Ameen. Hin kadhannaa. Yaa Waaqayyo gooftaa sooressichi hoolota 99 dhiisee tokkitti ishee badde sana dhaqee barbaaddatee gurmuutti baatee galee naa gammadaa argadheeraa hoolaa koo ishee baddee jedhee akka ollaasaa waamee galateeffate. Har'as hoolaa kee 1,000 keessaa 100 keessaa ishee badde barbaaddee dallaa keetti hoolota keetti maktee gammachuu kee akka beeksiftuuf si kadhanna. Waldaa kiristaanaa keessaa hoolonni babbadan baay'eedha. Ati isaan sassaabi. Tu tajaajilanii kan badan jiru, tu tajaajilamanii kan badan jiru, warra badan walitti sassaabi. Fayyinaafis qopheessi. Si amanachaa akka jiraannu gargaari. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Ergaanii Yaaqoob kun, ergaanii Yohaannis kuni isin warri maqaa ilma Waaqayyootti amantan jireenya bara baraa qabaachuu keessan akka beektaniif kana hundumaa isiniif caafaa'edha. Baay'ee nama dhiba kun. Hin amanuu maqaa Waaqayyootti namoonni namooti baay'een hin beekan. Jireenya bara baraa akka jiru hin hubatani.
akkuma warra biyya lafaa kanaa akkuma mana warra ayyaanaa akkuma mana warra xibaartuu dhaqaniitti dhaquu jechaadha. Kanaa kufaatiif dadhabbii akkasii kanatti Waaqayyoon waa hiiku. Jireenya bara baraa akka qabaattan warri ilma Waaqayyootti amantan maqaa isaatti jireenya bara baraa akka qabaattan akka beektaniif fedhaa. Jarri kun waan beekan hin fakkaatan. Kanaafis ergamaan kun jireenya bara baraa akka qabaattan. Namichi Farisaawiin sun illee yaa gooftaa jireenya bara baraa akkan qabaadhuufi mootummaa Waaqayyoottan kan galuufi maal godhuu jedhee gaaffii gaafata. Obboleessa kee akka mataa keetti jaalladhu. Waaqayyoon Waaqa kee humna kee guutuu garaa kee guutuu jaalladhu jedhe. Kanuma hundi isaa iyyuu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yaa obboloota koo maal godhu jedhe matolaqaan inni Phaawulosiif Sillaasii Ma'i'aatti eegu sun. Gaafa Waaqayyo balbala irraa banee manni banaa ta'u ribaa wareeree ka'ee gaafa laalu jirraa homaayyoo of hin godhiin asuma jirra noo jedhee Phaawuleen gaafa dubbatu yoona kanatti maal godhu obboloota koo jedheetu miila isaanii jalatti kufe. Yesuusitti amani atiif manni kee hin fayyituu jedhe. Firoota koo nuni buddeeniif qorqorroo kanaaf waraqata kiisii nama guutu kanaaf jennee amanna miti. Isaan silumaa kan nu yaadamanidha. Isaan silumaa Waaqayyo kan nu kaa'edha. Kan nuti amannu garuu jireenya bara baraatiif. Meeqan keenyatu akkasitti amana laata? Akka beektanii fan kana hundumaa isiniif caafaa jedheetu akka fedha isaatti yoo isa kadhanne inni nuuf hin dhaga'a. Akka kanatti isa amananna. Akka fedha isaatti akka yaada isaatti yoo isa kadhanne inni nuuf hin dhaga'a. Abaluun cabsi, abaluun ajjeesi, abaluun gabbuusi, abaluu bira fiigsine dabarsi jennee yaada ofittummaatiin yaada nama jibbuutiin kadhanne yoo ta'e kadhannaan keenya hin dhaga'amu. Luqaas 18 irraa namichi jarri kadhannaa godhan tokko keessumatti Farisaawiin tokko an torbanitti si'a lama nan soomaa kurnoo koo nan kaffalaa warra akka qaraxxoo kanaa warra akka namoota warra kaanii waan nan godhiniif siyaa galatu jedhee sagalee of afuufuutiin tola isaa mul'isuudhaan gaafa inni iyyatu namtichi inni cubbamaan qaraxxoo jedhamee arrabsame immoo ana nama cubbamaa gadadamaa namaa redhe gaafa inni gad of qabu. Kanatu nama tolaa ta'e agarteettaa jedhe Yesuus. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Jireenya hafuuraa keessatti ana jennee of agarsiisu otoo hin ta'in yeroo nuti cubbuu keenya ofirratti barree nama dadhabaa ta'uu keenya of hubannee yeroo nuti gadi jennu fayyinni nu ta'a. Nagaan nu ta'a. Kana booddee Phaawulos fa'aa namichas barsiisanii hin cuuphaniin. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Kadhata keenya akka inni nuuf dhaga'u yoo beekne waan kadhanne akka isa biraa argannutti hin beeknaa. Akka isa biraa waan kadhanne hin arganna jennee yoo beekne yoo amannee jiraanne yoo harka Waaqayyoo jiraachuu isaa amanne yoo Waaqayyo immoo nuu oo'ee
garaa nuu laafee nuu kennuu isa amanne ምንም ጥርጥር የለውም ሸኪን ቀቡ nuu kenna waaqayyo jedhee dubbata maqaa waaqayyo eebbifamu Yohannis 14:13-14 maal ilaalaata Yohannis 14:13-14 maqaa waaqayyootiin dubbisa barsiisaa gooftaas jettanii na waamtu isin akkuma jettan iyyuu ani isa ani barsiisaan keessanii fi gooftaan keessan ergan miilla isiniif dhiqee isin immoo miilla walii keessaniif dhiquun isiniif hin ta'aa jedha. Anaan barsiisaa jettu gooftaa jettu akkasumadhas barsiisaadhas gooftaadhas garuu gadi jedhee miila isin dhiqe bartoota koo garboota koo miila dhiqe isinis akkuma kana yoo waliif gootani yoo miila walii dhiqxani bartoota kooti isin jireenya bara baraa qabdu isin warra jireenya bara baraaf qophaa'edha isaaf naqatame qixaa'edha jedheetu sagalee waaqayyoo nu barsiisa. Kanaaf firoota koo kutaa waa lamaadhaas keessaa kan barannu har'a waa'ee jireenya bara akka qabaannu amanuu fi waa'ee waan kadhanne akka harka isaa keessaa fudhannu isa kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Namni baay'een ufumaa har'as boriis galgalas ganamas guyyaas ufumaa kadhatu na dhagayeera jedhanii si amanan. Na dhagayeera waaqayyo duudhaadhaa yuutti yaa oollaan moo nu dhaga'uun barbaadu taanaan iyyuu dhiifne muka yaamne yoo iyyine iyyuu naga'u hin barbaanne malee dhaga'uu dadhabe miti. Dhaga'uu hin barbaanne taanaan immoo maaliif dhaga'u akka nu hin barbaanne ofuma keenya qorra waaqayyoon qorra miti. Ofuma keenya ilaalla waaqayyoon waa gargaaru. Namni ilma waaqayyootti amanu jireenya bara baraa qaba. Horii qabaachuu dhiisuu danda'a, fira qabaachuu dhiisuu danda'a, fayyaa qabaachuu dhiisuu danda'a, hin beekamu barumsa qabaachuu dhiisuu danda'a. Waan fedhatu namni maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoositti amanu jireenya bara baraa qaba. Waan kadhate immoo akka waan argatutti namni lakkaa'u hin fudhataa'edha. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos nagaan nu bushitee dubbii kee nuuf fiddee waan dhufteef si haa galatu. Dubbii kee ati nuuf fiddee dhufte kana immoo tole jennee gugguufnee uggum jennee si harkaa akka fudhannuuf ati nu gargaari. Jireenya bara baraa akka qabnu utuun beekiin calluma innee waaqidaa waa mallisiisa jedhan akka hin taane waldaan dhufanii galuu duwwaan hiikan qabu. Jireenya bara baraatu jira amantii koo kana keessa dhuma jireenya koo irratti achaan dhaqa jennee guyyaa guyyaatti waanan kadhadhu kadhannaan koo fuula isaatti galmaa'ee jira yeroo fedhee barbaadetti immoo naa deebisa jennee akka amannu ayyaana kee nuu baay'isi. Gooftaa maccaa garaan amanne laphee gogaa laphee diilallaa'e nuu fayyisi. Warra si amanatan warra si kadhatan jireenya bara baraaf gaaffiif deebii kadhannaa isaanii waan isaaniif deebiftuuf si haa galatu. Bara keenyaaf eebbisi nu waliin ta'e maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Garaa keessan gara waaqayyootti ol fudhaa eebba waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsuu isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessa itti adeemsuu nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jirtu ogeetti kaameeraa raabseenaa darajjee Waaqayyo si haa eebbisu jechaa
yommuu xumurru namni Yesuus Kiristoos maqaa isaatti amanu jireenya bara baraa qaba. Kanaaf ishee gizaawii kanaaf hin muddamin. Guyyaa gaarii.